ሰዓት ጀምሮ እስካሁን። Oo. Maashaallah, bareeda, itti fufi hojjedhu. Jiteelee namicha kan keellee rabbiin kiyyaallee walis si haa fuudhu, guyyaa sargi keetii sii dhufnaan badin. Maraba, inshallah. Waan barbaaddu nurra kaadhu, guyyaa sargii ishee dumaa ishee. Ishi. Jiru. Ayyee. Intarneeta Lubbiyee. ji'aana siidha ishii dhumaa ishii maqaa kiyyaan. Arawwal. Huh? Intarneeta ji'aana siidha soo kiyyaan afaan banu biyyoonnoo san taa'e. Qab. Eenyu kiyyaa gaazexeetti jaarsi Siin kun rakkoo kiyyarraa qabaatee dhiisu naaseenii waliin. Abdi jirullee moo? Naafa inni ofirraa dhoowwu. Abdii culullee miti, kiyyaa baana abdii haa abdii culullee si seete na fakkaate abdii. Laa laa laa, abdi jirulleetii miti, nin beekan, abdii akka ajaa'ibaan beeka, wal beena. Nin beekaa, nin beeka, isin beeku. Saayi baabar. Akka ajaa'ibaan wal beenaa miti, tolchinee bareechinee. Miidhagsinee. Walillee saayiba abdii. Hojii tee nyaaddu, wallaahi abdii shaati, hojii tee nyaaddu, waan isin jiru qabu. Intarneeta ji'aana siidha soo kiyyaan sun ala taa'ee onnoo jedhu. Shakin jedhin faanaa jedheeti. Amma ati waa hundaafuu bakkuma waliin beenu sanii wal Fatiif dubbisnaati. Kiyyaan bakka takka jirtiiti, akka waliin waraansifne ijoollee biyya takka. Wanti gaafatan ta'uu. Wal Fatii bira ani isin jammari obboleettii tiyya maaliin isin hin jee, ani fatii hin jaaladhu. Naafi fatiin wali. Geelee ogaa takka mee na dhaggeeffadhaa, waan takkaan isin hin hima. Dubaay hin jiru. Laal na dhagaye, an fatii hin jaaladhu. Fatiin baaree jira. No, Dubaay hin jiru batii. Fatiin baaree jira. Baaree hin jira. Haa. Kiyyaan eessa jira kiyyaan? Kiyyaan Dubaay jira. Na bira jira. Innaa maaltu oli fida? Ijoolleen sun lamii amma onnoon wanno naan jedhe keessaa naa barreessee fatiin. Eeda achi nu argee mikinoo Arafaati. Gurbaan sun maalii bootee isiin teettu sanii ani jechuun tikeetii muradhee dhaquu hin danda'a naam jee serious ta'eetumaan haasaa beektaa mucaan bu'aa jedheetumaan. Ara akkasii miti, taragaggee isiidhaan wal loltee minaamin jedheen gilxee mitti himee beekta. Bakka eegasiin si ceemmite isiin nama barba'aan duuka yoo haasoftu fakkeenyaaf normal jedheen. Sanyiyyee. Assalamu alaikum. Maaliif nama irratti galchu taate? Eenyu galchu? Horiidhaa nama seesiftee hin beektu. Hin Maasika beektani. Muudii qabadda jazba. Soomaan argite kaadha. Meeqa koo dubbate? Maa galchita inshallah, sanyii nama nama arrabsinootti hin galchini. Ammaan beekaree arrabaaf dhufee beeka. Amma nu namaa nutti ol hin galchine qooyime. Nama nutti hin galchini. Nama nama arrabsuuf fedhu. Jala yoo comment argite natti hin argisi, wallaahi block mataarra kaa'e. Qoy, nama kana martuu haa raamee. Haasaa bakka Arafaatu. Hayyee. Hayyee Abdisha. Azaan akkas jedhee. Amma laa waliin somnu gaa. Soomana afaanii qabna. Inni rabbii kan keenan sobin. Hayyee. Alla wal cinaa maa nu fidda? Har'a gaanii kaan irraa bu'us. Wallahi dhugamaa bar jechuun normal just osoo biyyaan bahin saahiba kiyya fatii. Hayyee. Hayyee. Osoo Finfinnee kana keessa wajjin saahiba tokko bakka. Ammallee anatti waan hin barbaade asii ergaa manaan beekta. Akkas naan jedha, ara akkasii miti, mucattiin normal. Ammallee taanaan isin oma kee haa haasuuti gisee tokko tokko ati maa miitee maa guddaate naamu jeenan itti zallalee. Waan akkasiiti bakka jechuun waan sirraa qabatillee sirreessi naamu jeen, garuu hin beeku, akka keessa keeyatillee waan ati wassanteen hin beeku garuu. Ennaa waan akkasiiti garuu ijoollee wal bira hin jirtu. Inni as wal bira jiraatte fatiin mucaadhaa dhaqee lafeeshu akka aaretti. Akka aaretti fatiin silaa mucaadhaa dhaqee lafee na fakkaate, garuu wal bira hin jiran. Sijjambaran waan takkaan si gaafadha. Amma dubbiin amma ati dubbatte kun sobu moo dhugaa? Rabbi si harka, amma rabbi si harka. Waaqni si harka. A'uuzu billahi. Maa sobaree? Hayyee, eega kas taate sijjambar naaf ifati waliin jaalannu, nama jaalatanitti haaranii aara maaltu fide? Walin jaaladhu. Normal akka saahibaa waliin taatanii jirtarree. Inni ati saahibatti haaranii. Inni si jaalata. Inni si jaalata irra arginee jirra. Risfatii irra wanni isin mul'atu. Garaa nama nyaata. Dhiis biifaame ati jaalala Inni namaa nama garaa isaa keessaan illee akkasitti. Wanna godhee waa beekaa. Mucaan hin jaalate osoo hin jaalatin itti naannoo. Inni aaraa barootte sin namaan biyyee itti jettu sun hin jedhin jedhaan. Arafaatti dhageette. Kiyyaa jaalatte isaa ana amma fatii sheeritti naa godha. Fatiin jaarsa kiyyaa ka'a humbaalaa bira kana. Wallahi godhadhu kun ammarraa takka isni si godhan si irra jira. Ammaan tana sheeritti godhi. Isheen si hiitteetu. Naa dhiisi. Ishee arragaggattee. Jaarsa si arge. Eegana wayii qannaa ta'a manaa wayii wanna ta'a. Wallahi billahi ani jechuun ani fatii harkaa isaatillee hin fadhu anaaf inni obboleeni kan fedhe fuudhuu danda'a kan fedhe hojii haasuu danda'a ani bakka an kiyyaa kiyya bulchi Jaalachuu danda'a. Danda'a akka ajaa'ibaa danda'a. Jaalachuu danda'a. Jaaladhaan bakka. Jaaladhu lubbuyyee qashta ushummee. Biiftuudha. Bakka anallee na jaalachuuf ani qoyi biyya alaa deemuu qaba Arafaatti. Eebanne kaa eebanne kaa. Maal jechuudha? Arafaat rakkoo Garuu- qabdi. Wal taasifnee jirraanis. Arafaat rakkoo qabdi. Arafaat rakkoo ati qabdu sitti himu. Leenatti himime. Osoo abdiyyeen jiru abdiyye kiyyaa dura abdiyyee beeytaati. Akkamitti abdiyyee irraa utaaltee kara kiyyaa dhaqxeetti. Laa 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 laa. Safuudha bara. Kiyyumaan beekaa. Anchi. Abdiyyee. Bakka anis isii warra ala jiru kana xabbasuu barbaade. Abdiyyee abshir abshir jarri Dubaay deemanii meeti Awurooppaa deemta ishii. Araani ammoo Kanaadaa deemu. Silaa osoo Arafaatiin tun jechuun na qabatte fudhadhee badaayyuu. Hirrifni kasoo wallaa hirrifni hin jiru wadha. Maaliif hin jira miree jira. Deemnee deemnee. Allah akbar. Dhageette kiroo biiftu inni osoo Arafaat isheettee fudhatee baduuf. Amma mucaa kana mootu na haa dhiiftu. Fatii moo? Ee. Wallaahi akka nama tokkootitti kun ammoo Oromoon hangas jala jirtullee nu dhageessii isinillee wallaahi billaahi an fatii hin jaaladhu. Akka Dura nama maal tokkootitti. akkasii lubbiyyee guyyaa boottee imimmaan kan akkana haqattee. Beekaati beekaa fakkeessutti hin jedha waa rabbiif beekaati baraatu. Qabeellee gadii tun mala garuu. Imimmaan nama dhugaan jaaladhu funaa buu dideera akkam. Dhageeffadhu biiftu sitti maati. Awwala bar jaalalli namarraa nama qabdi gaafa jibbanillee akkas jibbanii mucattiin akkas taatee dhiisaa kaa illee. Laa Nama sitti dhagee waan takkaan isinitti hima isin. Afaan Oromoo namni as walii galaami. Akka nama tokkootitti. Laani laan gaarraan fatii fakkeessutti hin jiru malee namni hin jaaladhu tokko miidiyaa kanarraan qabu. Dhugaa barbaadde anummaan tunu. Kiyyaanoo. Kiyyaa biraan fatii boodaan wal bireeni. Dhageeffadhu sitti maati. Ati mucaa awwala jaalatteertanuyyuu geennee sii boonneeti wantati akkas ibsaa taatu saniyyuu nuyyuu geennee fatitti aarree nyaachii dhageeffadhu. Garuu nama Harakaata maa dheerata ani wallaahi bilaa amma jechuudha gubbaa kiyya naa garte malee keessa kiyya rabbii tokkichaan na beeka beeka. So waan ta'eef mee na amani wallaahi hin jaaladhu maaliif abbaa fedhe kooti yoo innaa nama kasi jaalatu jaalachuu irra jira beektaa. Ani si jammara fakkeessuutti jira guyni boyinaan jees ba'ee bakka akkaataa hundatti fakkeessuutti hin jira malee jaalala qulqulluu wanni irraa akkasiisan hin qabu afaan isaa. Indaa'uun Ibsi amma tizitaa yaadatta akka gaafa guyyaa na dhungadhu takka jedhaa na dhungadhu lama jedhaa waan akkasiisaniin argatta amma kiyyaan oduu akkas jetteen akkasii si dhungachuu hin danda'a. Hin akkas beeka. caalaa akkas caalaa. Anchi lubbuyyee jedhaan hima. Ee baadee. Biyyee jedhee dhungootti lakka dhungootti lakka dhungootti lakka inshaallah maa. Sanimmaa anis sanimmaa lubbuyyee jedhanii namni wal dhungachuuf waliin jaalatu ga'ee ni beektaa. Hissi jaalata fakkaataa amma isa sani gamaan garaa irra gadhisii fi bakka jiraamii reenillee si jaalata keessaa amma morka kan keetii amma ani akkatti jaaladhu nagarta sirri qabachuu qabu. Qabadhu wallaa rabbi wal isin haa qoodu rabbiin akka niyyaa teessanii wal isin qoodee warra hojii qarrafaa'ee hojii warra rabbi isin haa godhu ani koo ati obboleettii tiyya fatiin obboleessa kiyya isiniif hin gammadan malee isiniif hin gaddu innaa inni ajiidha rakkoon qabu wajji wara. Hojii horaa okay. Nama biraa bakka amma kiyyaa irra nama biraa laaluu hedduu ati. Kiyyaa irra nama biraa laaluu hedduu. Hin fadhu. Maaliif? Shoodda bichaa galchi namatti hin dabalamu. Maaliif? Anchi Arafaat. Amma mee dhuguma rabbii dubbadhu mucaa sanirra abdiin kun hin bareedu. Nuufeen. Eenyurra? Kiyyaa sanirra abdiin kun hin bareedu mucaan kun Kanaadaa deemu jira Liyoo deemsa. Si fudhadhee bada jedhaan deennoo. Laani namummaadha malee hamadaadha horii fedhe saganamaatti ni dhufana hota beeta. Ani kiyyaa namummaa isaatiin jaaladhee an kiyyaa bakka fatishaatiin buufadhee namaan bakka fatishaa buufadhee dhabuu hin danda'u. Okay, Fatisha. Laala akka fattishaa jaalattullee amma himu jirti argite. Qabamte moo qabamte? Qabamte moo qabamte? Qabamte moo? Anji istiruu sagallate. Reefu akkasitti hin jirtu. ያ ፍቅር ቀልድ አይደለም። እሺ ፍቅር ቀልድ የለም። Koo ፍቅር እስከ መቃብር ነው jedhan iddee ati akkamitti jaalala Itti kana sabbartee bara. yoo hawwannu gootee yoo waan qilleensa Hanguma si jaalattu si jibbiti onneen koo murradde garaa Akkas jedhee bara. Wanta nama jibban. Shooddee kana sirri ilaali. Shooddeen kunillee si fedha guyyaa tokko intala sana kan jaaladhe jedhee waan kan kee mana banatee haasa'a. Qoy arafaatiin hoomana kennitanii waan meeshaa wayii isiniif fakkaatte moo? Ayi. Nama hundi jaalatame miidiyaan kun. Mucattiin bar nama jaalalaan beekame bari maashaallah osoo Dhagaye fatii san sitti himu ani abba ani nama uumama maqaa sana bira dhuunfadha ajaa'ib rabbii kanaa waa rabbisa maaliif akka ta'e hin beeku. Jibbitee bara akka awwala jaalattu sani jibbitee. Dhagaye gastee isaa seenee galgala kana waan hin jiru hin agarre na jala dhufne see isin hoggaa takka. Ee wanti takka achi jira wanti kiyyaallee achi jiru tokko. Ee ani obboleessa kiyya sin jaaladhu sin fadhu namaan jaaladhuun qaba sittiin qootu jira mee Oromoo please namni naaf isa walirratti suuraa isaa post gootanii gadhiistan namaan jaaladhuun qaba jee harakaata kana akka ittiin kophee irra siqaan sin jee. Natti ana achi jira wanti inni boohu nama shannan lakkooftee dhee boohu jiran illee garaa jaalalaati. Anamma wallahi anamma fatishaa gisee haadha ija tanaa diddiimatanii hin beekaa nama lasaa. Niin beeka. Garaan nyaate miskiina mucaasa. Garaa na nyaate si dhabuu isaatiif. Akkanaan jeeni bar jaalala inni maaliif jigaal godha? Amma deengaddaa tana farada akkatti Somaaliyaa keessa badeen jeeni waasaa bira sagalee naa qabee ture booda barqaaba ayi ajaa'ibayeetiin. Okay, aadaa walitti illee qabdan waa hunda. Ayyee. Maali maal taatee maaltu dalagarraa seeree maal taatee kam taatee naan jeemi awwali gaggaba libka. Eenyu ol qaba. Ineen. Inni አይዞሽ እናትዬ. Ineen. Jaanuun jiraaf hima. Eessa abbaa ofii dhaqa nama isa gatee deeme innillee gatee. የፍቅር ምልክት ነው። Jiraadhu waliif jiraadha waliif jiraadha waliif jiraadha waliin daraara waliin Biiftu waara. ደግሞ biiftu ati asii Ganamaan eebbisteere? jaalala namaa jibbuu seenuu. Isiin hin fedhu yaadde eega fedhu jette mucaa lafa gannaa inshaalla. Mucaattiin akkasii miti dhageeffadhu isatti itti qoose jaalalaan qoosaan dur taatee duraan. Yoo si taatee namni jaalalaan itti qoose akkas. Biyyee jedhaa si ashaan mojjaa dhungadhu na dhungadhu jetteen dhungataa raagaa sirri namni nama jaalatu hin jira. Haa jennu. Indoom isiin. Bakka sanitti kun wallaahi dhugaa keeti yaala feetiyya. Sanyiin tiyaa dubbattu. Dhugaa bakka sanitti dhugaa xiqqaa shan ol fakkaate. Mee yoo na jaalate tara torba na dhungadhu jenna. Tara torba. Si dhungate isaa? 70 iyyuu si jaalate jenna si koowwan goote jaalalaatiin waa. Si dhungate haga namni si dhungate inshaalla mee hagamitti. Waa moobila na jalaan kaasiniif ol ka'ii dhiifama gaafadhu jeen abdii jirullee. Ol ka'ee naaf balleessa. Yoo meedhamoo? Laala taree jira taree jira taree jira taree jira jechuun afaan biyyattii san Taree jira yaa. dabree jira jechuun. Yaa. Kutee ka kute. Maal booddan guddoo marfattanii nutti boojjeftanii aki adeemsa daa'imman guddifattu maal jaalala maal beektanii aki guddoo iyyisiiftan asirra. Haadha ilmaanitti hin Caalli soddaatiidha. Soddaatiidha waa callise soddaatii kennaa Guyyaa bu'aattu seenu. Usii jaalala. Waan jedhutti siisa fedhaa jedha kunillee shooddeen kun. Amma saniifuu ani naaf fatii waliin beeynu an fatii illee harkaa isaan fadhu faccufata akka tokko afaanitti hin deeffatan. Inni geelee kiyya wajji daraara. Ani kunoo sitaa Mee go shoodde kiyya. Kiyyaan kun si shooddeen kun si ta'a mee ilaali ishee. Viidiyoo baay'ee Amma kun an ta'u an kiyyaa kiyya malee Kiyyaa jettee bar bakka kiyyaa jettee. Kiyyaan kamiin sila? Kiyyaan reedi ka jaaltu. Reediidha ba. Reediidha barii shooddee. Maalu qofni. Hin kolfi maa Gaasi. godhu. No shooddee.